بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota jaalatamtoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin nuti hundaahuu waan Rabbi jaalatu nu haa dubbisu, waan Rabbi jaalatu nu haa daleessu, bakka Rabbi jaalatu nu haa dhaabu, waan Rabbiin jaalanirraa nu haa fageessu. Rabbiin yaadaa fi muraada keenya nu haa guutu. Rabbi obsaan qalbii teenya illee haa guutu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala if nu wallaalchisee nun dhamaasin. Rabbi if nu beeksisee, Rabbi illee if nu haa beeksisu. Haqa Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa dubbisu, haqa Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa daleessisu. Rabbi yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Rabbi tanitti ulfaatte hunda nu haa laafisu, tanutti rakkatte hunda nuuf haa bal'isu. Ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nutti rakkatte hundaahuu Rabbi furmaata nuuf haa taasisu. Waan nuti yaanne gaaggaarii hundaahuu Rabbi galmaan nu haa gahu. Qabsoo ummanni keenya keessa jirus Rabbiin haala Rabbiin jaalatun, haala bareedaa irraa ummata keenyaaf caaluun, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqa ummanni keenya qabu san Rabbii nu mul'isee, Rabbi haqa keenya nu haa deebisu. Mootummaa zaalima kana Rabbiin akka Fir'oona balleessetti Fir'oonaa fi zaalima zamana keenya hunda Rabbi nurraa haa balleessu. Rabbi hidhamtoota keenya hidharraa haa baasu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaanawwan shahaadateen irratti du'e hundaahuu Rabbi jannatul firdaws Rabbi haa badhaasu. Rabbi rahmata haa godhuuf, maatii isaaniitiif Rabbi sabri imaana haa kennu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandahaati akka gartee keenya laalee osoo hin taane, akka rahmata isaatiin, akka garaa bal'ina rahmata isaatiin, akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala ogummaa isaatiin, akka dandeettii isaatiin, rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'ala hagartee dallansuu isaarra rahmanii Rabbii bal'aatiin saniin Rabbi rahmata nuu godhee, biyya teenya nagee nuu godhee, alaa mana keenya nagee nuu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala biyya teenya keessatti namaa sa'aa keenya Rabbi nagee nuu haa godhu. Rabbi ni dandahati ummata keenya obsa fixachaa jiruuf Rabbi obsa haa kennu. ربي سبحانه وتعالى نها قبل، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. بارك الله فيكم. daawwattoota keenya, arraan tanagaa waanuma Rabbiin "واصبروا وصابروا" ja wal ifiifis obsa, walillee obsisiisa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala lubbuu tiyyaafis obsee isinillee obsisuudhaaf dirqama narra jira gaa, wal sabbarsiisuudhaaf, wal jajjabeessuudhaaf saniifin isinit dhufe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti yoo dubbatu, "وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته" جاء ربي سبحانه وتعالى. "وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد" جاء آية الدمي فرت سورة الشورى خيست. ربي سبحانه وتعالى gabroottan isaa yeroonii fi sabbarsiisu, gabroottan isaa Rabbiin yeroonii fi tasgabbii isaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala argamsiisu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa yeroonii fi jajjabeessu, Rabbi aayata kanaan jajjabeesse: "وهو الذي ينزل الغيث". بر الله سبحانه وتعالى isa rooba buusu sani. Allahan subhaanahu wa ta'ala isa rooba gartee biqiltuu goggoydeef, isa gartee biyya abaar itti bu'eef, isa gartee biyya gartee beeladaan beelaan dhumteef, isa gartee biyya gartee bishaan dhabdeef, isa gartee biyya goggoydeef. وهو الذي الله جاء "وهو الذي ينزل الغيث" isa gartee kan rooba ergu, isa kan rooba buusu. "من بعد" eega gartee "ما قنطوا" eega gabroottan Rabbii, eega gartee ilmi namaa kun saboo roobni nurraa dhabame, dachiin goggoyde, beeyladaan beelaan dhumte, haadhaa fi ilmoon beelaan dhumte, manguddoo fi daa'imman nurraa dhumani, yaaboo rahmanni Rabbii kun nurraa dhabame ja'anii, eega isaan garaa muratanii, eega gartee akka warra rahmanni Rabbii kun hin jirretti, akka warra Rabbiin hin jirretti rahmata Rabbiirraa muratan, eega isaan gartee garaa Rabbiirraa muratan jechuun bakka Rabbiin rooba nuuf hin roobu, dachiin goggoyde, ummanni keenya beelaan dhume, manguddoo fi daa'imman beelaan dhuman, namaa fi sa'aan nurraa du'an. Saboo rahmanni Rabbii yoommo dhufa ja'anii eega isaan min ba'di maa qanaxu, eega isaan garaa gartee muratan, akka waan roobni hin roobnetti jechuu. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haala sadarkaa sanirra eega gahan booda ja'a, wayanshuru rahmatahu wahuwa alladhii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wahuwa alladhii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa jee Allahan subhaanahu wa ta'ala kan buusu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yunazzilu al-ghayth, rooba kan ergu je, min ba'di maa qanaxu, eega ilmi namaa garaa muratee booda, eega ilmi namaa rahmata Rabbi irraa garaa muratee booda, wayanshuru rahmatahu je Rabbi subhaanahu wa ta'ala, kagartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaa kana gaffacaasu je. Rabbiin rooba isaa kana gabbuusee biqiltoota goggooyde tana gartee biqilchuudhaan, lubbuu dachii goggooyde tana lubbuutti deebisuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba abbaleeyyan kiyya, Rabbi akkasii qabdan, Rabbii rahmata bal'atu qabdan, garaa hin muratina, abdii hin kutatina. Tumsi Rabbii dheerattus fagaattus, wallaahi thumma wallaah, wallaahi thumma wallaah, wallaahi thumma wallaah, maqaa Rabbitti si kakadha, Rabbii haqaan gabbaramaa ta'e, Rabbi isa malee Rabbiin haqaan gabbaramaa ta'e kabiraa kan jirre sanittiin si kakadha. Baallama Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. وعد الله الذين آمنوا منكم، ربين بالما سينيجر ربين سبحانه وتعالى أمة للافا، أمة ربي داف بلوف، أمة ربي إساني دقيوف، ربين الدنيا في آخرة اللي إساني في أبو أرانتنا وراني أبي waraanni Abiyyoot ummata keenya fixee, Oromiyaan tana booda hin bilisomtu, tana booda lafaa hin kaanu, kufaatii itti lafaa ka'uu hin dandeenye kufnee jira jettee garaa hin muratin. Mataan si wareeree if hin ajjeesin. Rahmata Rabbirraa garaa murattee, saboo Rabbiin kun osoo kana hunda arku, osoo kana hunda beeku, ummata keenya maat guyyarraa guyyatti ficcisiisa hin je'in. Rabbiin ni arga ummata keenya dhumaa jiru. Rabbiin anaa fi atarra ummata keenyaaf rahmata godha. Rabbiin ilmoon an dhalee jirurra, anaa abbaa haadha dhaltee jirturra, Rabbiin irra rahmata godhaadha ilmaan keenyaaf. Rabbiin nuti obboleeyyan keenya kan Oromiyaa fi Oromoo biyya keenya keessa dhumaa jiru, anaa fi ati kan lallabaa jiru kanarra Rabbiin irra rahmata godhaaf. Laakiin Rabbiin tumsa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yeroo barbaadetti, akka fedhetti, sa'aa barbaadetti fida. Hin muratin, abdii Rabbi irraa hin kutatin. Ati if wareertee waan Rabbi hin jaalane keessa hin bu'in. Duba Rabbummaa sani ka eega gartee roobni dhabamee, dachiin goggooydee, namaa sa'aan beelaan dhumee, xiqqaa fi manguddoon guddaan beelaan eega dhume booda, eega namni rahmata Rabbirraa garaa kutatee booda, Rabbi rooba buusee dachii goggoyduu lubbuu itti godhee, biqiltuu goggoyduu Rabbiin bishaan obaasee biqilche, Rabbuma santuutuu bilisummaa Oromoo fi Oromiyaaf illee deebisuu ta'a. Ati akkaataa Rabbiin itti fidu sin dhibin. Ati akkaataa kee tolfadhu qofa. Haalaa fi amala kee tolfadhu qofa. Bakka Rabbiin irraa sin jaalanne irraan argamin. Waan Rabbi hin nyaatiin sin jee hin nyaatin. Waan Rabbi hin dubbatin sin jee hin dubbatin. Ganda Rabbiin abaare keessatti hin argamin. Rabbii kee sodaadhu duba. Ati hojii tee dalagi, hojii Rabbii keessa hin seenin. Hojii Rabbii qulqulleessi. Rabbiin hojii isaa akka isaan malutti Rabbi subhaanahu wa ta'ala godhuuf ta'a. Rabbiin arraan tana isa gartee ana malee namni biraa hin jiru jedhu, Rabbiin ganaadha raammoo fi gartee qaama isaa kana hunda Rabbiin nyaata raammoodhaaf godhuu ta'a duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abdii hin kutatin yaa gabrittii Rabbii, yaa gabricha Rabbii, ni bilisoomta. Ati immoo qalbii tee sheexaanarraa bilisoomsi. Ati immoo arraba kee Rabbiidhaaf bilisoomsi. Ati immoo ija tee Rabbiidhaaf bilisoomsi. Ati waan bilisoomsuu dandeessu Rabbiidhaaf bilisa godhi. Waan itti dandeettii qabdu Rabbiidhaaf bilisa godhi. Ta Rabbiidhaaf immoo yoom nu bilisoomsaa Rabbiidhaaf lakkisi duba. Obboleen Islaamaa, obboleeyyan koo, nyaataa dhugaatiin tee ta Rabbi gartee jaalatu haa taatu. Uffanni kee ta Rabbi jaalatu haa taatu. Bakki ati dhaabbattu ta Rabbi jaalattu haa taatu. Wanni ati dubbattuu fi dalaytu ta Rabbi jaalattu haa taatu. Bilisummaa Rabbiin yeroo barbaadetti, sa'aa barbaadetti fixa. Ni godha Rabbi, Rabbi irraa hin shakkiin godhin duba. Rabbi hin shakkin, Rabbiin hin shakkamu duba. Rabbiin sii gadaameessa haadhaa kee keessa jiru dukkana zulumaatii, dukkana gartee addunyaa fi aakhiraallee ta keessa jirtu, ta garaa ta nyaannii fi dhugaatiin karaa itti si dhufu hin beekne, achi keessa si nyaachisaa ture. Achi keessatti bilisa si godhee ture Rabbiin. Rabbiin garaa haadha kee keessatti si nyaachisee si obaase, addunyaa tanarratti si nyaachisee si obaasuu, bilisa si godhuu dadhaba siif fakkaate? Laa wallaahi, wallaahi Rabbi ni dandaha. Wallaahi Rabbi ni dandaha. Haaluma addunyaatu akkana. Boru siif taati, boru sirratti taati. Rabbi ilma namaa kana makkuruuf. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Rabbiin fayyaa fi bilisummaa fi qabeenyallee isinirra naanneessine jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Arra boru qabaataa taata, boru dhabaataa taata. Arra fayyaa taata, galgala yoo fayyaa qabaatte ganama gartee dhukkubsataa taata. Yoo arraan tanaa jiraatte boru duuta. Yoo arraan tana gartee beekaa taate, kaleessa wallaalaa taate, boru beekaa taata. Addunyumaatu akkana duba. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين ها جاهدوا منكم يا رب سبحانه وتعالى. Saboo akkanumatti gartee jannata seennaa yaaddanii jaa Rabbiin, osoo hin mokkaramne? Isin keessa eenyutu qabsaa'ee hin qabsoone osoo nuti hin qulqulleessine, eenyu dhugarra jiraa fi baaxilirra jira osoo hin qulqulleessine, akkanuma jannata seenna jettanii jaa Rabbiin? Saboo bilaas seetanii jaa Rabbi سبحانه. Jannata Rabbii seenuu kana, bilisummaa addunyattis harkatu, akhirattis harkatu bilaash seetanii? Dalaguu fi qabdan jaa Rabbi سبحانه وتعالى. يوم عليك ويوم يوم لك ويوم عليك. Guyyaan tokko sirratti, guyyaan tokko siifi duba. يوم عسل ويوم بصل. Guyyaan tokko guyyaa shunkurtiiti, guyyaan tokko guyyaa deemaati. Haaluma addunyaatu akkas adeero. Hin wareerin. Addunyumaatu tana. Addunyaan ati keessa dhalatteetu, keessatti argamteetu, addunyaa cinqiiti. Addunyaan firaash bafiraashii. Insha Allah karaa Rabbii qabatteetuma Rabbii kee sodaadhu. Jannanni qalbii kee keessatti sitti argamuun gaafa ati ta Rabbii qabatte qofa. Namni jannata addunyaa hin seenne ka akhiraa hin seenu jee Ibnu Qayyim eenyunsaa. Dhandhami mi'aa imaanaa. Rabbiin rakkoon feete jiraattus qalbiin tee nageessi qabaannaan rakkoo akkaataa keessaatti baatu Rabbi furmaata si godha. Kana sagantaan kiyya. فإن مع العسر يسرا. Rakkoo booda bal'ootu jira. Humaan yaadin. Nuti bal'oon nurra turuu sodaanna malee rakkoon nurra nu turuu hin sodaannu. Namni imaana qabu rakkoon irra turuu hin sodaatu. Bal'inni irra turuu sodaadhu duba. Bal'inaan Rabbi si dagachiisee, Rabbi si dagachiisee akhiraa si balleessuu san sodaadhu Rabbi سبحانه وتعالى. Rakkoon Rabbi si yaadachiisti. Rakkoon gara Rabbi si deebisti. Hiree tana gara Rabbitti deebi'uudhaan fayyadami duba. Rabbi irraa ittiin fagaatini. Nageenyaa jiraadhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.